Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni qidduyyuutiif marti keessan siniin jechuudha. Egaa namni tokko Abrahaamidhaanii waamee Abrahaamii Ermeellaanii si'idhaa fi intaatu wanti ati Ermeellaa waliidhaan dabarsaa jirtu kuni maalidha? Akkasumas illee wanta atii fi Ruutaan keessa jirtanii ni beennaa. Wanti kun hundinuu akka sirratudhaa fi shoora guddaa taphachaan ture. Kana irratti immoo maali ifanii isaadhaanii immariisifne yookiin immoo isa inaasofsiifne jedhee enanii yoo jedhu dubbatee jira jechuudha. Maaltu ta'ee maal jennaanini ana Ermeellaan na waliidhaan turte. Ermeellaa faana yeroo turretti Ermeellaan hamtuudha, daba biraa qabdii osoo hin taane jireenya kee gidduutti si'idhaaf hin taatu yoo jedhu itti hime. Ani Ermeellaadhaanii ammanitti siqetti gaarummaa natti agarsiiste malee amna natti agarsiiste tokkollee hin qabdu. Namoonni baay'eenis immoo waa'ee Ermeellaa kana gaarii natti haasa'u osoo hin taane amna natti haasa'u. Ani eenyudhaan amane eenyuunis dhiisaa yoo jedhu dubbate jechuudha Abrahaam. Ishiin akka natti haasoftee yookiin immoo natti dubbattetti hiriyaa dhiiraa tokko akka hin qabaanne akkasumallee quunnamtii tokko akka hin goone jechuudha. Hiriyaa mana barumsaa keessatti illee dabarsan illee akka hin qabaanne homaa tokkoyyuu waanuma tokkoyyuu jettee akka natti himtedha. Garuu immoo sinirraa yeroo dhaga'u waan baay'ee jettu ani nama kanaadhaan hamtuudha dhugumaan jedhee iyyaadu yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Namni mana barumsaa keessatti hiriyaa dhabu akkasumas illee nama dhabu hin jiru. Ungudaa'ee miti Ermeellaan kan lafaa baate. Kuni asuma irrattiyyuu maal akka gochaa jirtu nama gala jechuudha. Abrahaam garuu jechuudha ammam akka gowwoomaa jiruu fi ammam akka dadhabaa ta'e baay'ee jechuudha kan isa irraa mul'achaa jiru jechuudha. Mee akkamittidhaan hiriyaa hin qaban? Baay'een isaanii dubbachaa jiru. Nuti hiriyaa Ermeellaa turte nu faana achi nu gattee deemte jechaadha kan isaan egaa yeroo baay'ee isaadhaan jedhan jechuudha. Innis namicha kanadhaanii isa jechaanii jira jechuudha. Hiriyaan immoo sinii waliin dabarsitan maal ture? Hiriyaa keeti moo jaalallee keeti jennaanii jaalallee kiyya turte. Otuma waliidhaan deemaa jirru gidduu itti ani jirti osoo hin jedhu kanin ishii dhabe. Jireenya kee gidduutti akka kun hin raawwanneef jedheeni. Gaafa inni jedhuuni ani biraankii garaagaraa ishii godhee ishiis argeetu jira. Jireenya koo gidduudhaa bayi, jireenya koo gadi dhiisii gaafanii ani jedhuuni wanta ishiin natti mul'istee argiteetta. Akkasumas illee viidiyoo sanallee irra deebi'iiti ilaali yoo jedhuun dubbatee jira jechuudha. Argitaniitti yoo ta'e guyyaa gaafa buraa faana yookiin immoo buruukii mucaa jedhamu sana faana biraankii irratti hojjetanii jireenya koo gidduudhaa bayi ishiin inni jennaanii ishiin akkatti boochee ani si'iif jaalala qaba, ani si'iif simmeetii qaba, maaliif simmeetii koo hin hubanne jettee akkatti ishiin boochee waan ishiin taate jechuudha. Hundi keenya iyyuu hin beekna jechuudha. Inna isa kana kan inni jechaa jiru jechuudha. Egaa jireenya kee gidduudhaa baasuu qabda gaafa inni jedhuuni ani jireenya koo gidduudhaa hin baasu. Sababiin ani immoo jireenya koo gidduudhaa hin baafne yeroo na dhukkubee, yeroo qophaa kootii, yeroo gadda kootii jabaadhunaan jettee na jabeessaa kan ture, tiriitii kan na gochaa ture ishiidha. Anis immoo amma ishii gadi dhiisuu hin danda'u. Karaa ishiin barbaaduudhaan tiriitii ishii gochuu nan danda'a malee gorsa kee garuu hin fudhadhu jechuu koo miti. Gorsa keetti nan fayyadamaa yoo jedhu jechuudha kan inni dubbachaa ture. Egaa akkuma buruukaan fa'ii jechaa turanii kan inni jechaa jiru jechuudha. Yeroo rakkootti, yeroo siqaayii, yeroo makaraatti dhuftee fi kanaafiyyuu nama kanaanii akkam goona kan jedhu. Amma kan inni jedhu jechuudha. Abeelii fi buruukaan iyyuu uma gochuu hin danda'an jechuudha. Namichi kun ishii barbaadeera, ishii jaallateera jechuudha. Isa biraanis immoo jechuudha anaaf ishiin hiriyaadha wanta biraa miti. Yoo
boruun deemtees adeemtu. Garuu immoo akka hiriyaa tokkootti akka nama tokkootti yeroo namni nama biraa adda ba'u namatti dhagahama. Isa kanaadhaafi yoo ishiin hin deemte ta'e suuta keessa qassi keessa yoo deemteen alatti anamma kana butee ishii baasuu hin barbaadu. Kan inni jechaa jiru jechuudha. Gara gaa'ela koo gara jireenya kootiitti akkasumallee Ruuttaa faana gaafa iddoo tokko jiraachuu jalqabne irra ta'e ishiin suuta keessa bahuu ni dandeessi yoo jedhu dubbatee jira jechuudha. Dhugaasa kana edda amma gaafa Ruuttaan tole sittan deebi'a jettuunitti inni maal ta'a ishee kana faana shirri gudi jecha akka barbaade utaalaa jechuudha kan inni jiraachuu barbaadu jechuudha. Najaa amantus amanuu baattus Ruuttaan otoo akkatti shirri gudi wajjin hin jettu gara kootti deebiti jettee iyyaade dhugaan siin jedhe Abrahaamii isa dhugaa sittiin deebitu haala tamma keessa jirtuun jechuudha Ruuttaan. Kaleessa TikTokii isarratti jechuudha akkaataa ishiin taatee hojjette uffata ishiin uffattee viidiyoo sana waraabanii ediitii godhanii argitaniitoo jirtu jechuudha. Dhugaa dubbachuufan yeroon argutti na ajaa'ibee na dhiisuu dide jechuudha. Amma immoo qaama ishee jechuudha maal akka inni ta'e kaleessan argisirratti yeroo baay'ee isaanii kana teeraa gabaabaa ta'een uffatu handhuura isaanii mul'ifatanii jechuudha. Achiin seexanni silaa keessa seentee jechuudha billaa waraantee baati. Achi isaan jireenya namaati kan isaan waraanan jechuudha. Kana tiraa waan ta'e sana bukkeessaa kukkuttee armashii kana gidduutti millaa cincicciramee wajjiniin utaalaa turte jechuudha. Ana bichaa jaalata ittisayyuu ana bichaa jaalata bakka qobaa jiraachuun nagahaa achi immoo yaa jaalala kootii fi yaa jaalala isaa jetteetu irratti sirbaa turte jechuudha. Kun horii Meemaa akkumatti mee yaadame Abrahaam kun dhugaa sammuunumti isaa maa'inni bakka namichi fa'ii jechuudha. Iddoo viidiyootti waraabaa sanatti fa'ii namni muluun asii gadi jechuudha koomentiidhaan gadi xaxaqaxaqe jechuudha. Kuni maali horiin deebi'ii siif hin taatu jireenya kee jeetti mana kee jeetti abbaan haati firri ollaan hundi bahee warri miidiyaa kun muluun waa'ee kanaati kan inni garuu ishiin anaaf gaariidha anaaf taateetti. Isayyuu immoo osoo akka haala kanaan keessa jiru Ruuttaan gara isaatti deebiti. Arararaay kuttu nyaatta. Innaa kan saasa kanadha inni biraa immoo waa'ee Naahii fi Ubiyyee akkasumallee Tiijii Mubee warra jedhaman sana jechuudha hin beektu. Egaa waraqaa akka isaan mana Ubee dhaqanii kanaa booddee balbala itti irra kunne hin jeennee fi waraqaatti kennitee turte jechuudha yeroo darbe argitaniittu haa ta'uyyuu malee jechuudha. Naan baay'ee na gaddisiiste ishiinis jechuudha. Ijoollee kana lamaan jechuudha dhugaan siniin jedhe kadhannaa kan isaan barbaachisu jechuudha. Lachan isaaniiyyuu tsafala tokko galanii xammaqamuu qabu. Egaa rakkisaadha siniin jechuun jaaladha. Haa ta'uyyuu malee kaleessa immoo Tiijii ishiin jedhamtu suni Mubee fi Naahiin osoo naan hin mari'atiin dhaqanii Ubeedhaan gara manaatti deebi'ii jechaanii turanii fiqaada kootiin alaa eessatti socho'uu hin danda'anii. Anaaf isaan hiriyoota kootii. Edda hiriyoota koo ta'an immoo waan isaan hin jedhu fudhachuu qabu naan mari'achuu qabu yoo jettu dubbattee jirti jechuudha. Osoo kanaan jirtu egaa isaanis dhufan waamteetti waan ta'eef maaliif naan mari'achuu diddanii akkasuma yeroo darbee konkolaataa bittee fi kennite jennaani maal rakkoo qaba si mari'achuu dhabuun koo ani ijoollee kootiif jedheenanii kanan ishii bira dhaqee Ubiyyeef jedhee miti gaafa inni jedhuuni ta'uun qabu. Gaafa jettuun cannaqame jechuudha. Dhugaan siniin jedhan Naahiin akkatti inni gubate akkatti inni huqqate argitaniitu jirtu jechuudha. Sanaan osuma jiranuu egaa dhiifama gaafatanii sanaa booda kanaa booddee waan hundumayyuu siin mari'anna edda ta'ee jedhanii otoo jedhanuu intalittiin ishii yeroo duraa tokko biyya harabaatii dhuftee suura kootiidhaanii hiriyaa kootu saamaa ture jedhee dubbachaa ture sana wakabaa kaasaa kan turan sana faafii ishiin jedhamtu sun kachetteen dhuftu seetanii konkolaataan itti dhuftee gaafatti dhuftu maalidha jedhanii gaafa jedhanii jaalallee koo itti gaafa utaaltu nagaa gaafa gaafattu Tiijii ishiin jedhamtu kun immoo maalidha jettee sanaa booda Mubeen illee mucayyoo kana koo yeroo darbe wayii si wajjin arginee turre maaltu jira maal la dhossitee
kaniin ani hin beekne baay'eetu jira kaayicciitiin jechaanii ture jechuudha. Egaa mubeen iyyuu isa tokkodha gaala namaa diiguudhaan jechuudha. Waan inni gochaa jiru waan isaan irratti isheen hojjatte jireenya isaanii jeeqaa jirtu argitaniittu jechuudha. Isheen sun immoo mucaa raasii baattee akkatti isheen boochuu namni waan baay'eedha kan ishee barbaachisaa ture jechuudha. Sana hundumayyuu dhabuudhaan imimmaa ishee xuruuf kan akkatti turte argitaniittu. Egaa osoo kanaan jiraanuu jechuudha baay'ee tokko walitti osoo bu'aa jiraanuu jechuudha. Tuqiinii maal goote akkas goote maalitti ati seexanadha jettiin isheen sun immoo ati ergamtuudha jettiin osoo akkasidhaan walitti wani jedhanuu jechuudha. Maayinni wanta ta'aa jiru nutti miijannaanii hiriyaa koo turte jechuudha. Naayinfaa fi sanadhaanii gaafa isheen akka jettu hiriyaa kan maaliitidha eenyuunis filatta akkamittis taata natti mijetteen jechuudha. Intalitti isheen xoqqaan ittiin sun jechuudha. Faafiin immoo egaa birri morma isheen morma isaatti goote sana ofirraa kutuu qabda. Maayinni kun kanadha miti kan ittiin akka barbaadde gochaa jirtu jetteeni jechuudha. Gadi goottotaa turte yeroo kanatti bakka waan baay'eetu ture jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ana dhufuushitti baay'ee natti tole. Sababiin isaayyuu jechuudha namni kun egaa ofiishiitti fudhachuuf natti hin fakkaatu anaan jechuudha. Harkaa butanii ubeetti deebisuuf jedheen abdii qaba jechuudha. Sababni isaa ubeedhaan dhiifama gaafatteetti waan baay'ee jechuudha. Akka hin taane naaf hin taanes nan beeka jechaas dubbachaa turte egaa dhiifama gaafattu sana. Waan isaan godhan hin beeknu malee hamma jechuudha. Daddarbachaadha kan isheen turte akkasumallee bakka konkolaataa keessa seenii kanaa booddee si faana hin galu inni abadanii jechaanii kan isheen turte jechuudha. Baay'ee tokko ifachaa daddarbachaa turte jechuudha. Baay'ee natti tole dhugaa dubbachuudhaaf isheen kudhaamatti kudhaamtee akkasittiidhaan itti taphattabdee akka barbaaddeetti gara barbaaddeetti naannessaa jirti jechuudha. Akka nama marii konkolaataa naanneffatu jechuudha. Isa kanadha. Egaa ta'uyyuu malee jechuudha. Isheen dhuftee jirti maayinni ennaanii hiriyaa kootidha. Akkasumallee hin darbatiin jechaanii immoo ture jechuudha. Hin darbatiin wanta darbattuu fi hin jiru jechaanii ture jechuudha. Tiijii sanadhaan naayiin baddees hin turre eessaas dhuftee jennaanii ani amma yeroo kooti kanaafan dhufeenna maalidha isheen gaafa isheen jettuun jaalallee kootidha. Yaqadimoo fiqireenoo way zandiro bara kana dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaayii osoo akkatti awwal lolaa jiranuuf fajajanii dhaabatanii sabiraan mubeen akka gadduun barbaadu naahiini isaanii kaayyoon isaanii jabaan murtoon isaanii jabaan jechuudha. Naahiini kan tiijii sana akka taatudha jechuudha. Mubeen iyyuu haalli inni agarsiisaa ture waan akkasiiti jechuudha. Kottu gali konkolaataa keessanii konkolaataa bananii osuma jiranuu jechuudha. Eenyutu itti dhufa yoo jettaniittu ta'ee daadii fa'ii jechuudha. Ashuu fa'ii warra ubiyyee bira jirantu itti dhufanii maalidha kun jechaa turan jechuudha. Yeroo kanatti nannaan jechuudha. Maalidha jireenyi kun hundumtiyyuu bitaanatti galee maaliin akkanaa jechaa turanii egaayii achirratti dhaabbatee jechuudha viidiyoon suni. Egaa itti fufummoo har'anuu gallakkisu jennee ni amanna. Ani egaa viidiyoo nan ilaala dhugaa dubbachuudhaaf darbee viidiyoo namaa nan ilaalaa irraa dubbachuudhaaf garuu natti hin tolu malee viidiyoo namni gallakkise hundayyuu osoo inni irraa dubbadhe baay'ee natti tola. Haala kurraa kan ka'e akkasumas illee waan waayifii hin qabneef isiniin jechuun jaaladha. Furmaanni waaqayyoo duwwaadha. Yoo barbaaddan immoo isin hojii keessaniif ani bazawee jechuudha. Warra yuutuubii kana hojjetanii jechuudha. Warra wal guuttutanii wal ciranii wal kabalan kana ani isaanii namaan isa dhugaan isiniin jedhina. Sababni isaayyuu ennaa kamiin baree ennaa heeluu namichi yaab jedhan suni lafarra gottotee akkasittidhaan isheen millaacinuuf murtee jechuudha. Akka jirtutti gottotee gaafa baase deebisanii nagaa buusanii waliin jiraachuu jalqabanii jaalala eegalanii har'a immoo jaalalli isaanii maalirra akka jiru ni beektu jechuudha. Ani ergasii isaanii namaanu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaasa kana isiniin jechuun jaaladha.
Qeddoo YouTube subscribe, like gochuudhaan, share gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jechuun jaaladha. Inni qibamee mana madaamii tokko jajjabeeffamuu qabdi isiniin jechuun jaaladha.